Qabnu shakkiin Wallagga sodaataa turte amma reef nuu gale. Shakkaa turan ilaal. Ijoolleen dhiyaa bar hin shakkite, hin shakkite bar. Bara nuti qawwee lafa keenyee nu hundinuu qawwee lafa kaa namaan jennu didde, hin shakkite. Waa argite bee, waa argite bar. Innanyi almixoochi jarri bar wal guddisee wal wajjin baratee miti, wal arge, wal arge bar, wal argite. Hayi hawaaqiyochi wal jalatti argite, argite waan OPDOn amma deemaanii jirtu kana durattu argan jechuudha. Akka jiruun dhiyaa buqqa'ee guutuutti Adda Bilisummaa Oromoo waraana hin hiikkatu wanni uummanni jedhaa tureef sababni isaa kana. Reefuu nuu gale jechuudha. Reefuu nuu gale. Eega argitee eega bar an dafee nuu galuu bar. Dafee waan kana nuu galle bar. Ni argite, jarri fagootti argite bee. Nayyi utuu waa harkaan qabaatin akka jiru nu hiikkachiisanii kaanii Minilikiin geessan. Oo wannaa dhagaa dhaabuu waan san. Argite? Ee kana laal, karoorri jara. Isa kana argeera daa warri. Warri dhiyaa argitee ni hiikkannu jedhe kana arge beek. Wayini afar libla. Abboo baga jiraadhaa, isin umurii isin haa dheeressu. Amma nutis isin faana hiriirraan bakka jiru argite Oromoon ka'ee faana keessan jiraan. Reef argine dubbii. Reef argine. Bakka jirtutti argite, bakka jirtutti OPDOdhumaa fi waraana mootummaa kana hunda haadhasii gubaa isinis. Guba itti namminee nutis argite amma booda ani gaaran deemaayu. Gaaran deema. Haadha raawu. Abboo edaa akka nuti waa harkaan qabne eega arganiiti Amaara fuudhanii aangorra kaani. Namichi kun shira inni deemuun, shira inni deemuun takkaa nuun galle Oromoodhaaf. Shira Abiyyi deemuun gaafa inni afaan mi'eeffatee ijoollee Islaamaa dimtsaachiin sammaa wajjin suuraa kayan baay'een gammadee dhuguman see. Bare Oromoon dafee waa gammadaa bar. Dafee gammadaa bar. Dhuguman see bar. Edaa inni lafa jala nutti hojjetaa jira manxaqqoo nu godhachuudhaaf. Manxaqqoo nurra ejjate. Edaa inni beeta mangistiitti marfamee jennaani mootummaa keenyatti tuqame jedhanii Buraayyuu ka'anii, Sabbataa ka'anii, maarreedhaa ka'anii dhufanii jedhe. Hin sobaam, hin sobaa. Lakkaa inni daa nuun maxxaqqoo godhataa jira. Amaaraaf Tigireetitti sodaachisaa jira daa Oromoo keessa afaan Oromoo bulbula dubbataani. Bulbula dubbata. Asiin dhufe laal, asiin dhufe. Nu ta'eeti dhageessa, Oromoo hunda gammachiise. Fudhateeti qilee ittiin nu fiigere, wallaahi billaahi ofii mataan seenta malee nuti dhaabbannee si ilaallaan jalaa deebinu. Jalaa deebinu. Maaliif namummaan kamiyyuu argitee baatirii nuu qabee dukkana keessa nu duran deemu. Abadan, abadan Oromoo waggaa dheeraa argeera kana. Hallayyaan ga'ee nutti dhaamsu waan hin beekneef abadan wajjin dukkana keessa argitee baatirii namaatiin hin deemnu. Baatirii kan mataa keessanii qabsiifadha. Dukkana keessa baatirii namaatiin hin deemna. Baatirii alagaatiin. Yaa qileerraan ga'ee sitti dhaamsa. So balaa amma kaasan OPDOn argitee akka diina Oromoo ta'e Oromoon argitee ka bahaa ka dhiyaa guutuutti arguu qabaan. Waggaa tokko kan hin ta'in keessatti carraa nu kennineen waan jarri godhe. Yoo kun Oromoon nachiisee hin kaasu ta'e, wannummaan hin kaasu Oromoo kaasaayyuu hin jiru. Wannummaan Oromoo kaasaa hin jiru. Eega bannee eega seenaan jijjiirame siichi haaraatti falmina. Amma eega akka qabnetti akka gad hin dhiibne jenna. Akka gad hin dhiibne waan qabne. Tasumayyuu, tasumayyuu dimokiraasiis mirga namoomaas OPDO irraan argannuun. Amaarayyuu wayyaan OPDO irra. Amaarri ni sodaatti. Ni sodaatti. Sodaa keessa argite waan kana hin labsaniyyuu amaarri. Oromoon hamaadha bara. Oromoon hamaa. Sitti hojjechuutti kaanaan waan tokko sodaa malee hojjetaninis Oromoodha waan ta'eef. Kanaaf alaga bakka isii alagaa filachuudha. Bakka isii isiin kun achirraa buqqa'uudhuma qabdiin. Wala lamma የክብር ዶክተረቱን ጅማ ሄዶ እንዲመልስ እንጠይቃለን። ዶክተረ kabajaa kan argitee Jimmaa kennan namni kan keenya hin perperaa bar perperaa'uu beektus perperaa'uu dafee na argaa na argaa jedha. Waan tokko utuu hojjetamee galman gahin utaalanii OPDO wannaa kabajaa doktera kabajaa kennaniif. Doktera kabajaa. ዝም ብሎ በቃ መሮጥ sakkanee namni sakkanee gadi taa'ee waa ilaaluu qaban. Tarii ol lufee waa hojjechuu danda'a. Tarii nutti hojjetaa laata. Isa jedhu takkuma shakku Oromoon. Shakkuu qaba tureen. Shakkuu qaba. Doktera kee haaraa kennuufii dhiisiti. Isa inni qabu irraa fuuchuudhaan lama Abiyyi irraayyuu. Isa inni qabu irraa fuudhan sila. Irraa mulqanii ari'u. Nama meeqan mulqame? Badii ittiin balleesse. Doktera meeqatu nama ittiin ajjeese? Dokterummaan irraa mulqame. Inni kun namaan ajjeesa. Wallaalaadha. Wallaalaadha namaan ajjeese argitee Lammaanis Abiyyiinis dokterummaan iyyuu irraa ka'eera. Ka'uu qabaayyuu. Namaan ajjeesu kaa gowwaadha. Wallaalaa. Yaa. Kanaga. So yoo isin kabajaa ofitti hortan anis isin kabaja. Doktora maleeyyuu obbo jechuun kabajaadha Oromoo biratti. Yemin doktera. Obbo jechuun Oromoodha biratti kabajaadha. Obbo Lammaa. Isuma kana iyyuu hin qabdu. Lammaa is Lamma. Abiyyis Abiyyi bakka. Kabajaa ati of jalaa fuute awwaanan baadhee si jala dhaabbadhuuf hin qabu. Ashkara keetii miti ani. Ulfina Oromoo mulqitee an kabajaas keetii fi ol ka'ee waan an zabanyaa dhaabbadhuuf hin qabu. Zabanyaa waan an sii ta'uuf hin qabu. Tunkana. Abadan abadan amma akkuma ol baafne gadi buufne irra deemna gaa. Wanni godhan hin jiru. Anaa nyaatuu hin qabu. Qubna abbaan of kaa'e na jaa'u jedha Oromoon. Yaa isintu of kaa'e. Quba kee fuunfadhu ati. So maala sii godhare. Thank you. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u, walitti deebina.